Gibbiin kana na fakkaata, kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya. Mee gibbii kanallee ni toowwanna jechuudha. Nu faana turaa hanga dhumatti. Abdalla lammeessuu sun dura namichi shonkorree ajooytuu tana. Kanaaf du'aa'ii keessanii na cinaa dhaabbadhaa. Kunoo barbaacha kiyya akkuma itti fifetti jira la, kunoo karaa allattii hunda hidheetiin jira. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota keenya, kun amma naannoo seenee jira jechuudha, magaalaa ga seenee jira. Kun amma argitanii konkolaataan laftillee galgalaa jirti. Laftis galgaloofte jechuudha. Amma konkolaataan seenee konkolaataa keessallee gadi bu'ee jechuudha. Wanni konkolaataa keessaa bu'ee barbaacha kiyya magaalaa keessa xiqqoo galgaleeffadhee, galgalooftuu malee beekta na arguun mala. Akka isaan nan arginetti dhokadheetiin magaalaa keessa deemaa, na faana turaan affeerraa kiyya. Egaa kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota kiyya, hordoffiin kiyya egaa akkuma itti jiretti jira. Du'aayii keessaniin nu cinaa dhaabbadha. Fuula gara kana deeffannee jirra. Fuula kana gara kana deeffadheetiin jira. Abdii fi Mubaarak illee baasuun qaba. Argitanii amma kunoo magaalaa keessa maalii fi guyyaa yooniin deeme naannoo isaan jiran sanitti amma bu'eetiin jira. Konkolaataa dhaabee konkolaataa kiyyarraa bu'eetiin jira jechuudha. Galgaleeffadhee maaliif amma namni karaarraa goree jira. Qax jedheetiin naannoo san hordoffii kiyya itti fufa jechuudha. Akka nutti hin beeynetti, akka natti hin naqqaanetti, kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya, du'aayii keessanii nu cinaa dhaabbadha. Ibsaan deeme, ibsaan taayiriba deeme jedhanii maatii roorrisuun, Zeynabiin hiraaruun, isiin kophaa isii jechuudha. Wanni dubartiidha, dubartii waan gootu hin qabdu. Dubartiin isiin dubartiidha. Silaa jaarsi bira hin jiru, jaarsa taatu taariba deeme jedhanii daa'ima jalaa fuudhuun, laalaa gaamee isinuuyyuu mee yoo ilmoon teessan isin jalaa fuudhamte maal taatan? Sammuun teessan akkamitti yaaddi? Wallaahi ufuun beeytuyyuu isin jechuudha. Amma yeroo kana keessatti haadha ilmootiimi waan qabattuu fi waan dhiiftu wallaaltee jirti. Kanaaf dirqama kiyya bahuun qaba. Du'aayii keessanii nu cinaa dhaabbadha. Baasee insha Allah mujrimoota sanillee, namitti shonqortittii Masarat jedhaniin san, haraamu xamaat, waan ansii godhuu taa'u yooniin an huccuu sirraa rara'ee eegee ta'e keessa sin garafin, ani maammee miti na argita, yoo ani harkaan sin qabin na agarta, du'eetiin bada malee. Silaa isa biyyaa baafte, isa dhamaafte, biyyaa baafte, akka biyyaa ba'u goote, maatitti wanni si tabsiisu maali? Maatitti wanni ati albaatuuf maali? Ka si dhiisu hin taane maammeen ka si godhu ta'a, ka dhukkee sirraa kaasu ta'a, na agarta. Waliif teenna jechuudha, akkanatti waliin dhiifnu. Kanaaf kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota kiyya, ani ka isii dhiisu hin taane. Na faana turaa isiniin jedha. Amma magaalaa keessa socho'ee qaxxii hundaan namas godheetiin jira. Awwalittillee bilbileetiin jira. Awwaliin bakka akkasii san dhaqiitii bakkitoo wayiitu jira jedhan, bakka isaan itti qama'anii, bakkitoo isiin itti wazzafattu jechuudha. Bakkitoo isiin itti yaala kofoo gaazaa walitti qabattee duriyyee namaan tumtu itti qamaasiftuuf itti mallaqa kennituutu jira jedhama. Bakka isiin namittiin tun Masaratiin tun mallaqa itti namaa kennitu jira jedhanii, bakka san Awwaliin itti godhee jira. Awwal ni hordofee waan naa awwal naa deebi'uun achirraan hordoffii inni magaalaa keessa gara biraatiin hordofi jedhee ni jira. Magaalaa keessa jechuudha. Anilleen asiin hordoffii jira. Sochiin keenna, barbaachi keenna Abdii fi Mubaarak irratti xiyyeeffate jechuudha. Nu faana tura, du'aa'ii keessanii yoo nu cinaa dhaabbattan wanni nu dhibu tokko illee hin jiru, kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya. Wanni nu dhibu gonkumaa hin jiru jechuudha. Du'aa'ii keessanii nu cinaa dhaabbadha. Yoo Rabbi irraa taate harkaan qabnee isin argisiifna. Akka buutitti cafannee namittii san wallah huccuu qullaa huccuu irraa baafnee qullaa akka maraattutti, akka isiin maraattee magaalaa kana gadhiiftuun isii godha malee hin dhiisu jechuudha. Maaliif nama daffaruun maa abbaan silaa bira hin jiru jechuudhaaf, inni yoo taariba deemes nuti ni jirra. Bar nama roorrisuun amma booda hin jiru. Nama roorrisuun ibsaan asii hin jiru, ibsaan asii dhabame jettanii. Kanaaf kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya, du'aayii keessanii yoo nu cinaa dhaabbattan, insha Allah. Insha Allah Mubaarak bar akka waan nama hin qabne ni jirraa, bar hin duune, bar ni jirra. Ni jirra, akka waan nama hin qabne itti taphachuun, daa'ima kichuu san jaalalaaf jecha itti taphatuun hiraaruun waliif goona. Kanaaf namichi itti ajooytitti nana sii godhuuf taa'a maammeen, yoon hin ansirra hin deemin ani maammee miti na agarta. Amma anilleen namoota argitanii hiriyoottan kiyya hundaan akka magaalaa keessa faca'anii bakka jiranitti magaalaa tana taftiisha itti naynee baafnu jala dalagaa jirra jechuudha. Awwalilleen gara biraatiin barbaadu jira. Ani immoo du'eetiin badaa malee abaddan waan eegale kana hin dhiisu haga galmaan ga'utti jechuudha. Kanaaf hin dhiifnu jechuudha haga harkaa baafnu. Ibsaan barri yoo deeme taariba deeme Su'uudii deeme lakkii ibsaan asii fagaate namni hin jiru namni isii mucaa barbaadu hin jiru mucaa akka fedhen godha yoo jette namittii ajoytuun nana kana ka raawwate masaratiisani malee waan biraatii miti na argite intaloon nana qasaman billaahi yoo an afaan keetitti hin fincaanin na argite jechuudha ani maammeyyuu miti ufii tuttuyxee magaalaa seente ufii mucaa yoo jaalattes deemi inni taariba deemee jira daa'ima gadhiisiti kuti san ta'uu baannaan garee ati ijaarte wajjin yooniin an sirra hin deemin garee ati ijaarte wajjin yooniin an dhabama isin hin godhin abaaban Mansuur yoo isin hin godhin ani maammee miti. Hordoffiin kiyya akkuma itti fufetti jira. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya na faana tura isiniin jedha. Waan irra gahe maalirra akka jiru akka isin biraan gahu ta'a jechuudha. Kanaaf kana na fakkaata kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya mee dubbii kanallee ni toowwanna jechuudha. Nu faana tura hanga dhumatti abdii lammeessuu sun jiru namitti shonkorree ajooytuu tana. Kanaaf du'aa'ii keessanii na cinaa dhaabbadhaa kunoo barbaacha kiyya akkuma itti fufetti jira la kunoo karaa allattii hunda hidheetiin jira. Magaalattii keessa deemu jira jechuudha socho'ee akka ajaa'ibatti. Kanaaf du'aa'ii keessanii na cinaa dhaabbadhaa inshaallah. Kanaaf gaa kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya barbaachi kiyya akkuma itti fufetti jiran afaan afuraatiin hin jedha magaalaa keessa jirra. Maaliifii wanni sagalee gabeeffadhee deemutti jiru bakka isaan jiran uummanni namitti magaalaa keessa humna waraanaa addaa hedduu qabdi waan ta'eef kanaaf sakatta'uun na barbaachisa qulqulleessuun na barbaachisa addaan baafachuun na barbaachisa. Kanaaf waa hedduu nu barbaachisa. Magaalaa kana keessatti of eeggannoo illee nu barbaachisa waan ta'eef namittiin mucaa Mubaarakiin dhabamsiifte abdii itti aansite tun hangan garee isii guutuu wajjin isii sapootti isiin dhiisu na faana tura. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya gaa alatti bahee wanni alatti deebi'u takka illee hin jiru. Wanni fedhe yoo galu yoo nan isii qabee yoo nan isii to'annaa kiyya jala na oolchin ijoolleellee yoo hin baasin awwalilleen gara biraatiin akka soqu jiru akka barbaadutti jiru nu faana tura amma ni baafna amma mee ka'eetiin gara mana kiyya deemee awwaliin waan irra wal irra ga'e mari'annee qabxii jijjiirannu malee haga ammaa irra ga'uu hin dandeenye. Kanaaf na faana turaa gara mana kiyya deemee awwalitti bilbilee awwal na bira dhufe awwaliin wajjin bakka sanii isaan baafnaa. Kanaaf kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyya amma mana kiyya deemee jira na faana turaa na feerraa kiyya.